kutannaa fi murannaan lammii gammachuu qabuun dhugumatti mee dhageeffadha. Gurbaan kun dhiira goota ifatti dubbachuus nama danda'u hedduu nama kanaa abaa'uun qaba jedhee yaadeen beeku dhugaa dubbannan ifaan ifatti mootummaan waan magaalaa Finfinnee keessatti godhaa jiru keessaayyuu afaan wal qabatee fi gara fuulduraattis murannaan ni qabuu fi akka jiru ifatti lafa kaa'ee jira. Viidiyoo kana dhageeffadhaa garuma. Irra keessa dimnee waan dabarru hin qabnu akka adda bilisummaa Oromootti dhugaa dubbannee dhugaaf jiraannee dhugaaf wareegamnee awwaalam. Kun seenaa qabsoo keenyaati. Kun seenaa qabsoo bilisummaa Oromooti. Kun seenaa adda bilisummaa Oromoo fi qabsaa'ota qabsoo bilisummaa Oromooti. Uummatatti hin fakkeessinu. Waan nun fakkeessine tokko. Fakkeenyaaf magaalaa kana keessatti afaan Oromoodhaan bakka tokkotti barreeffamni ni jira. Seeraan garuu hin jiru. Waraqaa yookaan sirna qabaatee akka inni itti fufuuf uummatatti fakkeessanii akka inni dagatuuf gochuudha. Uummatatti hin fakkeessinu. Afaan Oromoo gaafa adda bilisummaa Oromoo barsiisu dhiiga isaa kuteeti namittiin shurraaba isaa irratti barreessee Abaacaadaa barate. Har'a garuu badhaadhina irraa fudhannee nurraa fudhachuuf inni jedhu waan nama gaafachiisa. Keessumaa amma numma warra dhaabbannee jiru afaan sanaan baranne akkamittiin akka baranne akkamittiin akka keessa ba'ee barsiisaan afaan Oromoo adamfamaa ba'e seenaa qabsoo keenyaati. Seenaa uummata keenyaati. Magaalaa Finfinnee keessatti afaan Oromoo barreeffamu kun buufata fayyaa tokko yookaan bakka adda addaatti arguu dandeenya. Kun wal sossobuudha. Inni biraa waan nurra darbuu hin qabne giddu gallumti afaanii haa dhaabbatuudhaaf namoota meeqa qoratee dhiyeesse. Qoratanii dhiyeessanii waan qoratanii dhiyeeffamaniif illee ittiin qeeqaman ittiin ceephaman. Manni barnootaa walaban taane wiirtuun barnootaa walaban taane maaliin hooggansa siyaasaadhaan maaliin malaamaltummaa daangaa darbee jira. Mana barnootaa keessas buufata fayyaa keessas waan namni beekuudhaa qabu har'a ilmi hiyyeessaa tokko hospitaala Phaawulos yoo deeme qorichi gola keessa taa'ee haala inni ittiin diidarra deemee barbaadu jira. Qalama qabdu. Diidarra deemee barbaadu jira. Isaan qofa min har'a ogeessa fayyaa ta'ee walabummaa ogummaa fayyaa hin qabu. Kun baadiyyaa keessatti har'a akkamittiin haawwan miidhamaa jiru. Dinagdee silaa barnootaaf fayyaaf ooluu qaba hawaasummaaf ooluu qabu waraanatti naannessitaniittu. Inni kun addunyaaf beeka. Inni kun uummatoota beeka. Inni kun akka afu goona nun akka abaawatti yoo filame. Inni kun akka inni sirratu goona. Inni kun akka sirratuuf immoo uummati keenya horooroo haa filatu. Abaawoo haa filatu.